ودل هريكن Dis inni dhabamera gaarii harree dhabamera bisa widdi ta'e harree kamiin obaasta o nyaatu malee dhugu malee harreen si deema nyaanni widdi ta'e furushkaan bisa widdi boqqollaan kiiloon 800 matoon jechuun asii yoo galte wanti si hawwaa ta'u baajaajii nadaajiin deemu san bitachuu ka beenzilaallee sun ta'een deemu leetirri lamaan birrii kuma galeam nadaajiin leetirri lamaan kurruun gaarii yoo nyaata argatee hin jedhe baay'oo takkitti 10,000 fe'an jedhanii sila model harree gaayis baay'oo takkitti 10,000 fe'an jedhanii maali kurruun gaarii sun baay'oo takkitti 10,000 fe'an jedhanii biyyeemu homa fe'u san jechuudha kun wada kurruun gaarii harree sun jechuudha baay'oo takkitti 10,000 fe'an jedhanii eeyyuu dhuga wanti muluun xaara bakka xaaraan amma innaa jechuun harree waan nyaachisan dhabaami malee faayidaa ni qabdi ka jechuun osoo harree waan nyaachiftuun qabatte faayidaa ni qabdi amma harree wanti dhabamtee maal akka ta'e beektaa lubbu harree maanu dhabamtee harree wanti dhabamtee wuddii taateetti harreen amma dura karaa burraa ennaa deemnu harreen kun akkana guyyaa qidaameetii fi guyyaa maaqsanyoo kan akkana amma hin jiru harree waan nyaatu dhabe furushkaan wuddii ta'e bisaan wuddii ta'e ummanni harree dhiisee baajaajii elektiriikii kanatti gacceele motorii Fenaaminaa viidiyoo gadhiiseera motorii ranka jedhu wannoo nama shan fe'a motorii birrii dhibba xuut maajaan gara gizeen biyyaa dhuusan birrii meeqa birrii 200 walirratti jalaati walitti amma meeqa gadi orjinaalli 400 fayyoosan paantiin tokkichi lammaffaan birrii 600 sanuu orjinaalaa miti lammaffaan paantiin tokkottiin beekadhe achi guuree galeen silaasi salphadhe hai amma ka hundu kulla yaa'u 600 ara silkiin kun dammoo bashitanyaan kun itti ka'e tuquu didaa ilan xuutmaajaan 800 birrii kun uduma suuqii si banattee yuuni daladdaa jechuudha ka yaa anamma beetta sila birrii wali qocadhisan birrii wali qocadhisan sila oduu birrii wayii qocadhee dhibee tiyyarraa haftee sila waan wayiin dalagadha dhibee tiyyarraa yuuna hafne ittiin bashannanee fixe ta dhibee irraa haftee malee sila oduu asitti waa banattee ta malaalaashii deddeebi'aa hiqaasi achi fidaa achi as fiddee sirri dalagda anamma akka yaadeeru fayyeemi dhibeetiyya deebi'eet safara dura jiru san hin jiraadhu safara marziisan safara biraa galee hujii biraa akka namni argine afaan kee walitti cufadhee dalagadhee xabbi godhee waggaa takka yoo dalagadhe as dhufee asis suuqii banadhee achi hiqaas fidaa achi fidaa akkas tamalaalaashin hayi kanallee himuun turreebi amma hasidoomni na hassaddi bannaati hayi afaan kiyya kan akkamuma godha yabu afaan kiyya tafiitti tiyya tokko rabbiin jaarsa tokko rabbiin samoona kana gurbaa tokko wanna barsiiseeti raddaati bakinaati asiyyoo galtee qurqurru gaarii binneetiin jenne an guyyaa isii ari'aa olee galgalati suuqii banattee yoo hojjatteetiin jedhe jireenya bareedaa jiraanna naan jedha daa'in kijibaa si kijibeeti waan dhufteen san si harkaa dhaawuftaa malee wamaa hin soba gaarii harree qaataa fi haadhatii nuuroo wuddii ta'e namni nu kokke waan nyaatu dhabeera unkaan furushkaa gaarii harree bitu inde bineensi waan nyaatu dhabeeti qara horii nyaata gaara keessatti amma nama nyaachuu eegale maal jetta kana mana cabsaa seenaa Innam barsiisota ka barataa meeqam Itoophiyaa keessa guddaan anini maaliin mindaan nam irra guddaa haftaa miidha mindaa qaba jedhan
safara isaanii hin geenne ga'ee gaggaafadhee sitti himaa. Safara warra guguddaa kana hin geenne anammaaf ka jiru safara didiqqoo. Habibti dhageeffadhu. Haga Itoophiyaa keessa jirtu zana jedhi ka qabdu nyaadhu. Maal goota jettaa nama gisee biyya gale san jechuudha gaa'is. Birri makuma 30 harka 10 ol baankii baasa. Birri baankii dhaqanii baasuun kun namatti qalladi kan namatti hin tolu naante. Qallaa birri kana baankii dhaqanii baasuun namatti hin tolu. Si umaadhattee birri 5 baasu tana bar namni akkanatti. Thank you. Ababa kudha lama mee namni lama. Namni kudha lama ababa kudha lama ababa tak. Maqaa rabbi. Waan ati baaftu siif rabbi beekaa miti. Wallahi. Yoo keessattuu namni akka kenna diyaaspooraan jedhan kun jechuu. Wallahi guyyaan 10,000 ol malee 10,000 gadi hin baasu. Baajaaji asii beenzilii waddate. Asuma asitti karaa qara birri lama birri 3 fa'a amma birri 30. Beektare nu diyaaspooraan. Dhageeffadhu amma akka diyaaspoorummaan hafuurri diyaaspoorummaa kun sirraa badeetiin jedhu dhageeffadhu waan gootu. Gabbina makina gisee makina gabbina yaabbattu kophaa kan kee bakka kophaa kan keetii yaabbadhu malee akkana jettee wannoo yaabbatini duuba yaabbatin uummataa waliin. Akki ta'e maal si fakkaate? Gabbina kophaa qabadhu. Gabbina makina kophaa qabachuun dura fe'e maal ta'e beenzila dhabame. Makina kophaa qabadhu beenzila deemta kaa bakka nama lamaa kan faltee deemta. Makina yaabee makina moo? No makina mo ummata kana bakka nama lama kan falte deemta. Gisee biyya galesan bakka nama lama kan falee deemaa ture. Inni akkasuma ta'e amma nuurooni wadda dagaa akka duraati miti. Innaa maraa kan nama lama kan falee danda'a akkam taabor. Rakkoodha sun biyya. Oromoo talattan deemanii kadhaan illee taatu Oromoo ta'a. Nuurooni wadda kan nama lama amma baay'ee ulfaata. Ani gatti mati wajjin filtariin Itoophiyaa hin jiru sila filtariin illee waddade Itoophiyaa ta'a jedheen Itoophiyaa kana yaara beeki. Filtariin hin jiru kun fuuluma kiyya kun. Filtariin illee waddade moo maal ta'e sil? Hin ba'u iyyuu sanuu keessattuu gargaxarii yoo deemte hin ba'u. Wallahi jireenya Itoophiyaa sun jireenya adda namni kanaaf Liibiyaa dhuma jedhadha wallahi billahi filtariin dirasi filtariin asitti tola kan Itoophiyaa yoo galan hin jiru jechuun. Indee hin jiru isaa sanuu giddiin makaraa meeqan tokkotti wayoo si ba'e bareedaa filattee qayyarachuu hin dandeettu isumarra dhiisteetuma akka rabbi keetii taata malee. Eka wanno dabar guys wanno dhugaa itti gara baadiyyaa amma yeroo deemte wanni bahuu diduufi niitoorkiidhaan bayaa bar filtariin akka fooyyeen hin bahu bar filtariin sii bahuudhaaf niitoorkii bareeda qabaachuu qabdi filtarii malee niitoorkii malee hin bahu addaa namni rabbee dhiqama Liibiyaaf Dubaay dhumate aadaa uummanni. Niitoorkii malee hin bahu amma dammoo lafti illee halkan haaraa beektaa oduu guyyaa ta'e silaa aduu keessa illee homaan jettu hin iftaa. Amma lafti illee halkan haaraa maabiraatii gaxariin beektaa ampooliin tokkotti isiinuu sirriitti niftu. Warri Itoophiyaa sila qalamii bulee kana yoom jijjiira qofa rakkanne walii warri Itoophiyaa kana waliin qalamii moo bulee kana yoom jijjiiran isaan sila. Amma an jijjiiruuf taadhiisi isaan dhiisi warri Itoophiyaa anamma diyaaspoora Ameerikaa. Kaleerii kun shaarbii uffadhee kan argite yookiin kaleerii akkas godhuuf ta'a. Adii godha bifti adii godhu warra Itoophiyaa bar hundi isaa qalamii makanaa fi margee bifa margaa sanii bar hundi isaanii maal ta'an sin? Wallaa haga dhufe maazarii illee soofaa tana bitee fi laali wamaan jettu manni. Mana maazariitti ababaallee wallaa afuuffattee laali itti gaxaaxafteetti wallaa laali soofaa tana bitee fi tuuta televiziyooniin sun tajirru. Ababaan ka gaafa Mashallah. Wallahi mashallah. Ababaan illee afuuffaan illee afuuffaan illee ta'e naangalu laali gubbaarra saqqalamteettu. Indoosin yoo dametti kan jedhu utubii arabaa ta'e ofiinuu. Yaa ofiinuu dho yaa yoo akka tasaa qophii wayii qabaatee inni nu dho afuuffaa Itoophiyaa orjinaali akka biyya arabaa sisii miti. Hin dhoo kun waggatti illee dhoo yoo an dhoosee hin kaafneef. No hin kaasin abibbi qophii wayii qabaannaan achumaan jala fixee goota indoosin. Qoy samooni kanallee sadaqaa godhadha jedhaara. Habibti sadaqaa baay'inii ati laadda geeffadhu bareeddu.
bareedu sabboontu dhaggeeffadhu. Itoophiyaa keessatti odoo maal sadaqaa gootaami maal du'aayii kadhattaami lafa kanarra akkana facaafteetiin jetteeti misaa nyaatanii yooma iraatii irra beelayan si abaaran Itoophiyaa. Dhaggeeffadhu. Misaa nyaatanii quubsitee misaa nyaachiftee iraatii irra yoo beelayan numa si abaaran. Wallahi billee dhugaa sin jedha bar. Maal goota beektaa sadaqaa godhachuu barbaadaa miti. Masgiida keessatti afaa tokko biti kaayi. Afaa tokko masgiida keessa biti kaayiti. Hoolaa takka bitiiti. Shisma bishaan tokko bishaan wayii yoo dandeettee nyaatte boombaa wayii balbala masgiidaa jalatti waan akkasii godhi sun sadaqaa yaatee hin dhumne inshallah siif ilmoo tanteetiif illee waan akkasii godhi malee abibti ya sadaqa jettee iraatii quusitee nyaattee ganama gisee lafaa kaa'an. Namittiin takka boolla. Garaan nu gubatee shiroo rabbi garaa ishee. Abbaan kiyya karaa deemee ture abbaan kiyya shofeerii beekin ta'uyyuu Dr. Ifnaan karaa deemee ture kontraata deemeera shofeerii amma samooni kana dhufaa hin argatani abbaa kiyya ennaatti jigara. Shofeerii karaa fagoo deema kontraata. Yaada abbaa kan kee miidiyaa irra fidin abbaa kan kee miidiyaa irra fidin akkanallee jettee haadhateetiif abbaa kee miidiyaa irra fidin. Ansi himee jira. Ati nama miidiyaa kana maraatu abbaa keetiif haadhatan ta'e miidiyaa irra fidin. Gaafa isaan kan gombisanii arrabsan sitti tolaa sitti akkanallee jettee abbaan keetiif haadhatan ta'e dhugaan jaalatataa nama miidiyaa kana irra fidin dogongora keessa. Wallahi mana miidiyaa kana buddaa. Ana mosoo faadarii kiyya asirra fidee narra arrabsanii guyyaa san maraata danda'u. Haadhatiyya tokko. Achilimine wallahi achilim. Anti be abbaa kiyya kenna Itoophiyaa mattillee galee garaan hallaaftanii yaa'uus billaahi namni 12 abbaa 12 naa kenna. Abibi ummanni nama Itoophiyaa galeef nama heerume akka du'e. Abbaan kan kila qol jaartii lammaffaa qaba. Motakittima. Inti shufeera jechuun kan nama jala. A'uuzu billaahi akkasittuu moo. Sadaffaa amma durba fuudheera dhiyoo sana durba dudduu amantaa wallahi durba. Tunta misiin ta lammaffaate moo. Tunta lammaffaate moo ta tokkoffaate haasoftu tun. No, taasa'aattu haadhatiyya. Anqoo isila hinaafanii. No, warri durii ni naafu be. Ka ammaati zamanaa ammaati malee warri durii ni naafu. Haadhateeti dura moo tamtu dura? Haadhatiyya dura. Ganaa be. Haadhatiyya arginee. Ammallee beeda'uu dandeetti wallahi walitti deebi'an. Faazariin kiyya tanatti adaa dhugaan haadhaa meeqaayis wallahi. Yoo anillee du'e yoo anillee jiraadhe naan jedhe faazariin kiyya. Tokkoffaa poolisii, lammaffaa shofeerii, sadaffaa ammoo raddaatii makiinaa. Akkanallee jettee neeromin naan jedhu miyyattiiti. Abbaan kiyya waa sadii kan. Abbaan kiyya shofeerii ta'eef jedhaata arsiin qaruma fuuti 5-6. No, saniifi miti abeebti saniifi miti. Inda ka isiinuu daa'ima inni haga hin sadi fuudhe. Maaree hin beektaa miree aadaateen 3-4 fuudhuun. Amma abbaan kiyya hangafni abbaa kiyya ka abbaa kiyya guddisee jechuun wallahi intala 4 irraa ijoollee 40 qaba. Garuu ammallee xankarra jedhee deema 5 acha sanuu. 40 dhalchee. Ijoollee 40 caalii qaba intala 4 irraa. Raafeetuun bulle jechuudha kaabibti tiyya bargaafa fuudherraa rabbi laaffisee. Ammallee wallahi jaba ijoollee 40 uummatee iyyuu illee xankarra dheedeem viidiyoora nan baasin jedhanii malee akka itti bareeda oduu argite walla areenni kun adii hoolee. Kaabibti ka 40 dhalche sun maashallaa jabaadha akkam. Wallahi gaxari sanuu laa re'een isaan qaban horiin isaan qaban harree qabeenyi isaanii bakka gaxari. Oi harreen takkitti meeqa galte amma gisee aan dhufu san birrii 5,000 isin 5,000 moomee. Amma meeqa galte harreen. Harreen deemne warri harree deemtamee waagaan meeqa harree 20 wallahi jedh 20 jedhan ani harreen deemne kun 20 jedhaaran ka beekan. Harree godalli tokkichi moo. Tokkichi. Jarana. Wallahi Itoophiyaan wanti harreen widdi wanti taateef naannoo Shaashamannee kan amma naannoo biraa kana chaayinaan lafa badhaa fudhattee
bolokkeetti ijaaraatti. Isaantu bitataa nyaataa rasanii guddii ta'edhaan harree yoo gaafadhu. Okay. China Ethiopia galtemo. Amma Itoophiyaan illee hantuuta Injee nyaachuu ni gallaali naannoo kenna isaan bicha amma shaashamannee irraa kun umbureedhanii burraadhanii lafa badhaa fudhatanii bolokkeettiin kaampaanii wayii banaaran. Maarree waddaddeedheenaan chaayinatu wajjin nurraa bitataa nyaataaran jedhan nyaanni isaanii sanii miree maal godhatan. Itoophiyaan amma hantuuta nyaachuu illee eegalti. Itoophiyaati miskiina. Hena gayatti. Amma Barachuun isaanii oolu. Jara kana waliin yoo zallakan. Jireenya waddate kana Chaayinaa hantuuta nyaattu arginaan Itoophiyaan illee amma hantuuta nyaatti. Hantuunni mana keessaa baqachuudhaan maqaa gara alaatiitti yaa rabbi naqa buuseeti. Wallahi hantuunni mana keessaa gara alaatti baqachuun amma. Enjiru hantuunni nu dhabameera durbee. Girgiddaa reennaa fi kulli argitaa enjiru amma enjiru. Waddii ta'e hantuunni nu. Maan nyaata reessi lamaan nyaata yoo namni mana keessa waa nyaate hantuunni waa nyaata min maan nyaata dhugaa qaba qama baqatu baqate. Kun dhuga asbeezaa waan jedhan kana yoo mana keessa argi karka jedhaa beekaranillee enjiru amma. Rabbi jedhi anamma akkuma ta'eetiin tokko wayiitti hirkadhaa tokko wayii ilaali. Ka borcii qabu osoo hin taane ka birrii baankii qabutti sissiqii anumaaf jecha.